Godina Booranaatti daa'imni waggaa 3 osoo hin dubbatin turte afaan Ingiliffaan afaan hiikkatti. Daa'imni maatii afaan Oromoo dubbatan irraa dhalattee fi osoo hin dubbatin waggaa 3 guutuuf erga turte booda afaan Ingiliffaatiin dubbachuu jalqabde Raajidha jedhamuun ijoo dubbii taateetti. I'm writing all letters. And the bear is just running the red bike and bear is winner and faster. Rihooboot godina Booranaa bulchiinsa magaalaa Yaaballoo ganda dhaddacha kopheetti abbaa isii Haphee Irboo fi haadha isii Gannet Gusiyyaa irraa dhalatte. Ilmaan maatii kanaa 3 keessaa lamaffaa irratti kan dhalatte daa'imni kun hanga umriin isii waggaa 4 guutuutti osoo hin dubbatin turuun maatiin isii yaaddaan akka turan turtii ETV waliin taasisan inni himaniiru. Ijoolleen tun mucaan qaraa afaan Booranaatiin afaan hiikkate isuma inni ganni tokkotti afaan dubbachuu jalqabe. Intalli tun ammoo lammeessitoo gizee agganni tokko geettu dubbachuu diddee ganni 2 geettee dubbachuu diddee 3 geettee dubbachuu diddee nuti qoosuma herreginu nu seene intalli dubbattu enne waan kan sodaachaa turre jechuudha. Turtii waggaa 3 booda daa'imni kun mallattoolee garaagaraan fedhii isii ibsachaa dhufuun suuta afaan Ingiliffaan haasa'uu eegalte jedhan abbaan isii. Eegisuun laanuma itti diqoo waan nulleen dhageenye tokko waan akka afaan warra kan fakkaata waan akkana kan dubbachuu jalqabde jechuudha. Ollaan obbo Haphee qarqara magaalaa kan qubatee fi maatiinis hojii mootummaaf wajjin ooluu dhabuu himuun isheenis daa'imman afaan Oromoo dubbatan keessatti afaan Ingiliffaa qofaan haasa'uun kan isaan ajaa'ibsiise ta'uu himuun barumsaafis galmeessuun achittis barsiisotaa fi barattootaan waliif galuu dhabuun rakkachaa akka turte himan. Namni yoo gabbayaat intala ta'een nu jedhanii gaafatanii waan kan jechuu waan afaan isii qabiyyaatii waliin gallee fi guddoo cinqamaa turre. Man barumsaa yoo erguuf guddoo rakkataa turre. Dhandhee geessee gaddeebee ilaalaa ture, gaddeebee dhufee ilaalaa ture. Achillee kophaa walti jechuudha. Manum tamaarii sunittuu guddoo barataan akkan guddoo walti makamtu. Dubree Rihooboot qe'eettis afaan Ingiliffaa qofa waan haasoftuuf maatiin hundi afaanicha dubbachuuf dirqamuu haati daa'imatti Gannet Gusiyyaa himti. Haga waggaa 3 hin dubbattuu ture. Guddootti cinqamne. Amma yoo ilaaltan dhuguma namni kan keessa cufu ishiirraa kaka'e Ingiliffaa haasa'a. Daa'ima kanaaf kunuunsatu barbaachisa kan jedhan maatiin daa'imatti. Kanaaf immoo manni barumsaa afaanicha itti dubbatan naannawaa isaanii waan hin jirreef guddoo nu yaaddessi jechuu isaanii tajaajilli kominikeeshinii godina Booranaa gabaaseera. Deebi'uudhaanii waan sun hin jedhe akkuma wanni tuyyuu taate wanneen yookaan waan iddoon nam dhiba. Suniif ammoo fulaan akkasitti barsiifatanillee dhaattotallee hin jirtu garasitti diqqoo waan fuulduraaf nu yaaddeessu. Baby, come on. Oh, it's Azran. Get baby. Fire, and he heading like this. Yeah, he making coffee.